abarrash marama jedhama laftin dhufe immoo aanaa laaloo asaabii ganda duwwaa tokkooti dhufe. Ani kuni na dhukkuba kan televiziinii kana TV kana irratti gaafa sagantaa kana daddabarsaa jiru obboleettii tokko dhaabatteetu waa'ee fincaan hin qabannee dabarsiti. Ani immoo amma akkasinna ilaaltan kana mini faantii sadii fa'aa uffadhee booda sii gashadhee surree uffadhee iccitii koo kana waaqayyo bichaatti meeni maatii kootti si himnee dhoosadheen taa'a. Yeroon taa'u fa'anii xarabbeezaa gidduun taa'u caafii isaarran taa'a. Maaliif? Natti ba'a amma mana dhangala'a. Dhangala'aatti keessaa yaa'a? Dhangala'a mana keessaa dhangala'a bishaanuma ta'ee mi'i garaa koo kudha sin argitanii madaadhumadha. Mi'i waggaa meeqaaf sirra ture kun? Amma ji'a shanaffaa koo qabadheera. Ji'a shaniif dhukkuba kana waan akka bishaanis keessaa yaa'a? Inni mana dhangala'aa fincaanumadha. Halkan immoo yoo ni rafee dhuguma lafti naa baree nan ka'an jedhu. Halkan gaafa ciiftu si keessaa yaa'a? Akka ijoollee xinnootti ni ijoollee maatii koo dhosseenini wayyaa dadarrabeen irra rafee bulaa. Halkan kanammoo maastaaxabee afur shanin fincaa'ee bulaan. Amma kana TV irratti yeroo ilaalu lakkaan amma akka kootii jira kunoo. Obboleettiin koo kun fayyitee dhugaa baati an deemuu man qaban jedhee. Tole. An biyyaa soosaanas hin beeku. Karaa isaas hin beeku ani. Dhugaadha. Innaan iluma hin deema innaan dhimma hin beektoo maaliif deemta karaan sirrii mineenna. Inni nama nadhee ka'e waaqa guddaadhaan jedhu. Eddi isheen kun fayyitee anis nan fayyaa ba'aa gada baadhee hin galu. Nan fayyee dheen dhufee raajiin asitti na waamanii. Dubartii furdoon kun fuula koo kan dhaabattu boorsaa kee keessatti maal hin arga beektaa? Ameen. Nigid baankii buukii. Dhugaadha. Dhugaadha. Boorsaa kee keessatti hin arga. Dhugaadha abbaa. Elaa duwwaadha. Guddateetti naadhe. Guddateetti naadhe. Na dhaggeeffadhu. Ameen. Namoonni baay'een siniisanii darbaniiru. Dhugaadha. Kana dura. Yesuus. Akka kaateef sooressa beekamaa taata turte. Dhugumadha. Neela daldala maatii kee keessa daldalee kan beeku jira. Jiru. Eenyuun ati maal hojjetaa turte? Mana nyaataan hojjeta. Amma kam ta'e? Amma olii gadi harkatti ta'e. Si jalaa kassare. Dhugaadha. Waggaa asitti hoteela guddaa bantanaan jedhe waan. Ameen. Ameen Yesuus. Abbaa koo. Ameen. Bilisa. Ameen. Bilisa. Sababa keetiif namni shan bilisa ba'eera. Ameen. Revalasiya. Ameen. Mana kee irratti wanni hojjetame. Leesiya. Dhugaadha abbaa koo. Ameen. Waaqayyo gatiin baasina. Ameen. Ameen. Sii ta'eera. Ameen. Halleluyaa. Sababa keetiif du'i humni du'aa. Mana kee irratti hojjetu. Ameen. Dhaggeeffadhu ati biyya kana irratti waaqayyo balbala hojii guddaan sitti bannaan jedhu. Sii ta'eera. Ameen. Har'aa kaasee du'aaf humna du'aa jireenya kee irra tarsaaseera. Ameen. Abaarsiif humni abaarsaa sirraa cabeera. Ameen. Sabbataa maal qabdu? Sabbataa mucaa kooti dhabeera waggaaf ji'a lama itti hidhame. Innis? Sababa keetiif. Ameen. Ganama kana waaqayyo hiikeera. Ameen. Ati guddaadha Yesuus. Hiikeera. Ameen. Maqaan Yesuusin hiikeera. Ameen. Eenyu maqaan isaa? Kibruudha. Kibru amma si hiikeera. Ameen. Humna dhiiga hoolichaadhe. Ameen. Ajaja sitti baaseera. Ameen. Ameen. Maqaa ji'a tokko sitti ni hiikama. Ameen. Nu kaleessa dawwalee maa ji'a tokko booddee dhangala jedhe. Waaqayyoo naa karaddu jedhe. Na ilaali. Ameen. Inni tokko immoo gaadamaa jira. Dhugumadha shufeeriidha gaadamaa jira. Maqaama Yesuusiin balbala sitti baneera. Ameen. Abarrash. Ameen. Waaqayyo imsaasi godheera. Ameen. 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 Bilisa. Ameen. Har'a waaqayyo balbala sitti baneera. Ameen. Bataame migarum ji'a kana keessa waanitti takkaa yaaddeen beennetu taa'a hoteela kee keessa. Ameen. Naa kadhatanii ani gammachuuf waan naa sa'ee dhiisus nan wallaalee ati biliseedhanii natti bu'an. Amma eddasii mana firaan dhufee firri karaatti adeeme na fuudhe gaafasii. Amma sa'aatiidhumaa hin akka namaatti funcaa'aa dhugaa waaqayyo. Harka keessaa walitti buusaa waaqayyoof galata fidaa. Saafa galata. Amma inni faantii sadii uffadhu moodasiin inni deemu inni surreen uffadhu.
safuda malena matida nagarsi sa tokkitin fadeira. Hallelujah. Amen. Me namni waqayyo mal sin jedani ture sirraje temo amma miti sirraje te dokumne kun galgalu masana sirera rafiedan shi ani beka itriti ko ana waqayyo ti beka lakyano lafu marrafan jeden innan frashina buste sayun ko kuni ko wayaraft sanamni waqayyo mal sin jedan gafasi karatan sanimo ati bilisa denan jedani waye ke tv manake ke samo namashanira ani duwada barsera jiran namishani momain jole ira sadif durbata kon qaba ana wajin shani jole ko ban qaban arka ke sa waliti busa waqayyo galata fida tole gafa dattu ga dukumni kun yokani mo ni sike sa dangale kun yero kamit sirrabade yara basa da galgalu masana mfuncayini bule isan dufe saniti sinimane kale sagale man kayeti ani funcani ko ma sta tabe sadi afurin funca alkani wato kun fito ne diraji na tibuwani wal dairon na korona mi farfatu utale farfatu dan jalladda mahalan gudare fayyan nabe sike sa dangala wanta in dangala an ta koyo farfade lamata baka tsafi tarabe zaranta amale giddu santa amma garuwa kayo fagalatu farfadu to yetta ne anila asol gubbasa da gege debe na farfat medu ko dalaga ila Hallelujah. Waqayyo fagalato.